Alhamdulillah Rabbil Alamin, wallahi. Har'a kaniin akka booda wanti filate, alhamdulillah. Yaa Abdulaziz irraa deemee jira. Yaa Rabbi, yoo duraan jaarsaa fi jaartii taanee ni waan karaa irraa na galfate jechuun, wallahi billahi, deeggarta akka seenaa ture onu har'aa kana sagalee tiyyallee na wayyoyte. Wallahi gammachuu tana keessaan jira. Isin guutuun akkuma nama akka gammadee mee sagaleen tiyyaa akkam har'a hedduu takka nama gammachuu fakkaatti. Kunoo tumiitiin inni guyyaa sana tumee kana hin seese. Rabbii waan sodaatan nama dhorkini wallahi. Jaarsi kee takka nama himsiisa, kana himsiisee dirqii mana na deebise. Amma waan inni dirqii mana na deebise wanti akka feetallee yoo taate anumaatu isatti ofi qaraarsa qaba, inshaallah. Yaa Rabbi. Yeroo ani isa kutute fedha. Kana durallee jechuun kana akkuma walitti isin araarsina naan jettee ijoolleen san karaa naa yaamte. Isallee manaa yaamanii ollaa dura nu baasan. Wallahi faragee isaa walitti nu araarsan irratti namni inni naa jecha isa tumee anilleen isa falate. Akka ammaan tan inni mucaa san hin tuyne. Wallahi billah, ammaa qalamsiise isaa yeerra deebisee akka inni deebi'ee jaalala isaa bareedduu nagaa wajji jiraatu ammoo godhuu qaba. Inshaallah, wallahi. Akkasitti faragaasanii Abdulaziz bakka ajjeechaa kan dhaqee akka malee akka madaa tumame. Yaa akhi, wallahi mataan isaatillee faraga dhahichaan guyyaa sana irraa haade. Amma keessanii dhiisanii, wallahi billahi beeku. Yaani gizeen arguu fi iddoo isaa, gizeen arguu fi iddoo isaa irratti murtee taasisee jira. Akkasitti jechuudha, akkanaan barbaadaa jira wallahi. Akka inni isa illee amma yoo inni godhee gammachuu hojii jiraatu malee hin taane wallahi. Eenyu lasirra? Eenyu lasirra? Lamaan irraa banee. Ani ammaan kana galee meeshaa gaafa duraan itti dalagututti jiru jechuudha. Galtee yangaa jette tumeetii gatee na tumte isaa wayii dhagee namni. Anoo kun har'aan kana wayyaa, alhamdulillah. Wanti si dawul jira? Waati gisee namni akkasitti mee nama dhiisuu qabdu yaa beeku. Nageenya buusiree kanarraa abiddee kana hin siifte. Ni yaadatta mucaa kana. Tamaam, kana durallee walitti isin araarsina naan jedhanii sillee yaamanii nurraa dhiisa haa. Jette guyyaa haa jettee akkasi kaatee kuttu yaa fi ana dhiiraa bar xiqqaatullee irraan tarkaanfattaa abdii akkasitti ni muka mataa si kaasan, mukni isa raabe sanis haala saniiti, wallahi billahi, mataa si kaa'e mataan keessa raabame ni yaadatta. Yaa fi wallahi jireenya dukkanaa kana jiraatee jiraatu irratti jiraatu. Yoo ajjeechaa lubbuu kiyyaati deemtu malee. Muusarraa maal fedha adeeroo? Hin tuqu. Naan jettee sitti meen najjeestee na hiitee afaan duddu maal akka yaaddu itti isaatii kun. Inshallah maali hangana hafetti wallamni namni nu jidduu siirii godhe. Engedi kaabbuleetii namni akkasitti ilmoo ta'ee nu barbaada jettan. Ani iddootii irraan deemu. Mu'aaz iddoo jiraatu. Akkuma kanarraa na jalqabte sanitti araara buusee si wajjin jiraachuu barbaada. Hai. Bilbilli immoo sarara rakkoon qabu na jettisi. Hay mucaan kun maal si godhee haayaa buleessa kiyya. Ana durallee wajjin guddatanii itti as geessani. Gaafa anaaf jecha akkasitti dhaamtullee gandatti araaruma obboleessa kiyyaati. Waanuma isaan ta'anii gidduu baratti akkasitti harka darbitee biraa kuttee itti mataa baratama. Eegatti akkasitti mataa kana taanaan bakka kana na horte kun har'a itti nana gaddeebitee kun sagaleen biyyaa warra na wayyuu jira. Himadhu kaanaan jette akkasi kaameraan hundi dura keessee akkasi na dhooytan. Har'a gaa qaanyiidha. Hayyee. Ati silaa bara yaa niin ajjeesuu dabee fudhadhu maal si fakkaata. Ani na ajjeesullee bar salphaadha akka nama gaafa akka namaatti si dhufe amma waan kuteen kutee uumaa har'aan beekan. Haadha ilmaan meeqaa keessa abbaa ilmaan meeqa. Tamaa maal inni guyyaa isaa kanatti akkana ta'e yaa. Kana hunda ana ka godhe moo sii ka godhe? Wallaahi deemanii dubbii hunda ati mee isii gannumaa aadamoota akkana taatu dhageessee mee. Dhageessee ni beekta. Muusaaf duwwa taanaan jetta faraqaa isaati bara. Anaaf jecha akkasitti jechuun walitti nu araarsuudhaan yaamee. Walitti araaramna jettee akkasitti hudduu darbitee kuttee akkasitti atillee dhiirtillee intalillee akkasii kalaqee guyyaa kaanillee tamam obboleessa illee deeggartee ilmoo ta'eetiin si barbaade jee achi akkasii nama lattee atis adeemsa irra na deemtee deeggartee asitti biyya na nyaachifte ani har'aan kana wayyaa'ee namni dhufee eeggannoo galtee yangaa jedhanii ka'ee ulaa jalaa banee namnummaan tokko naannoo godhate hangaan wajjin jiraatu yaanii. Namni siin dawwalin siin jedhe jechuun boonsaan siin dawwalin jedhe boonsaan siin dawwalin jechuun namni siin dawwalin jechuudhaaf deema. Laali barka nama wayii wallahi billahi mucarra wayii si jalaa bade jedhee aafi amma anaafati qofti dhaaba. Yoo mucarra waa si jalaa bade naan isaan wallahi akka beektu sana hin irraa fudhatta. Moo anaa fi isaa wal si fakkaatu moo maal si biraan jiraan amma galee galee gargalaa si galee jira afaan beektu sana hin galfatte. Kana anaa beekaati akkuma jettee dhaadatte sana irratti agartee ijoollee irratti. Kana na deddeebi'amu. Ni irraanfatte. Anaa fi siif boonsaadhaan waliin bultii qabnu naa fi si waliin bultii qabnu. Ani haa bara amma bultii yoo amma tana booda haaromsitee jechuu haa jaalalti ni jirti jaalala abbaa moo keessaa jaalala abbaatu taliililchee jechuu haa. Guyyaa ati fuula bareedaa naa kennite fataa hiyyeessi wajjin jiraadhaa guyyaa ati natti nyaara godhatanis gabaar salaama. Walitti nyaara godhatumaan jira kanaaf boonsaa haa olii qabdee inni akka keetti dhaabbatee fincaana. Wanti fakkaanne ishee kenna laattu adda baana. Deengedda boonsaan maal naan jedhan jettee. Ani Musaa kana mee amma dawwalee si yaama Abdulee akkam gootaa jee amma dawwalee si yaama akkam gootaa jee mucaan kun mee amma dhufa si dawwaluu. Akkaan godhu akkaan godhu silaa isuma san furmaanni jira malee ammas immoo afaan hin danda'u. Kalaas amma waan inni haadha mana keetti hiriyyaa ta'e akkana na godhe Abdulee jiru mucaa sanillee hin gaafatini akkuma haararraa na galfatee jechuu akkasi na hiitee na hiitee akkana ayaa namaatirraa na baaftisan yaame wallaahi ollaan kun namaa hojii gallaa nuti konkobaa galutti hin jiru. Hafuura kiyya ulee kiyya san irraa namni yoo osoo na dhagee har'a wallaahi ati qadii jedhe biraan ta'a. Mush yoo machi walitti namni fedhee nu ta'e ana kee sirraa kutee miti. Mee doggolee si yaamee isinillee walitti araarsu. Boonsaan xarasa. Eegaa yaa'anii inni qaama bar jecha kun guutuu ani jaarsa kiyya. Abbaa ilmaan kiyyaati ilaalaan soomamtii yoomee kalaas haala isin haala siif obboleettiin deemtu irraa inni shabaqaa dhaqee na guutee akhi kana malee gandisii ni qabaati. Baasalaama kuti naan jedhu meeqaan ta'a lafaa kaayee mushisa waftiidhaan meeqaan ta'u. Meeqaan namni lafa kaayee kuti naan jedha. Inni wajjin dhalate kana si yaaddeeti rabbiin isa wafti si qabaa. An jaaladheetiniin bultii yaa isaa deema. Fakkirree. Teessanii asitti dhagaamtu satanaatti si dhagaama isaa. Haa haa. Teessanii asitti dhagaamtu. La sareen osoo beektuu hubo wajjini. Wallahi. Ni beekti moo yaa jettee nyaanni ati ta'ee loo duuba teessurra si ta'ala teessuu biddeena urgaa nyaataa jettee nyaanni. Dhageessee ani osoo mana taa jiru siif isii yaada kana na yaadana. Wallaahi billah an jiruu tiyyatti barta. Mush. Ilmaan lama dhiisotoo sagaltii dhalee waan 77tti yaadni karaa kun nama isaa guddisitti hin fakkaatu. Yoo gaa harka keetti du'ee qabrii gale malee ani isinumaa yaadadha. An jaalatanii jibbitanii malee. Maal si fakkaata? Muusaan maali yaami? Innilleen obboleettii akka tiyyaa qaba. Yaadni yaadamu waan wanni fedhe haa yaadamu wanni fedhe haa dhiisu. Garuu abdis wayyaatti san itti dalagee jira. Ee itti dalayte itti dalaynaanu namni kun nama kana akka walii lolinii nu qabdu bara. Barra ati akkuma na jala deemtee na hordofutti jirtu sanittiin maal wanni nuti taa'utti jiru kun sagaleen teenya haasofni keenya wannummaan nuti dalagu jirru jechuudha. Siin takkitti shabakarra jirti bar maal taate yeroo kiyya namni biyya arabaa jiru guutuu jechuudha addunyaa kanarratti kaameraan amma ati jawwaalli jechuudha akkasirra qaban kana qoftiidhaan miti bara deeroo. Kaameraa jawwaalli dhaamaadha jechuudha anuma ammaan kan naaf teenyee haasoo jiru sooshaal miidiyaan xaxawwaree jira. Dukkanuma keessa fuudhee sittiin dhufa. Ati gisee gabbaatti kun ofiin sii dhufa akka biraa waan taane. Dhageenya kana jechuudha. Wallah abbaa feete qabdu qaba. Amma kanaaf furmaata maal harkaa qabna? Furmaata kanneen harkaa qabu. Abbaan mana kiyyaa akkasii dheengaddoo kararraa na galfate. Saa? Ni barna. Dheengaddoo mana obboleettii itti dhaqeetiin obboleettii irratti erga duddu dubanne. Ati deebitee kararraa morma micciirtee jechuun akka allaattii kanatti jechuun makriibaa fi shaayii jidduu na qaaddee. Anaa ijoollee namaa jalaa bitachuudha gita fe'e jechuun ana qilleensa ana narra buutee fidde mana hankee. Abbaa mana kiyyaati abbaa ilmaa kiyyaati jee akkasii dhufte. Dhufee meeniin tun miyyoo sana kanarraa hin fideen sitti hin dhaga'amne akkasitti hiitee jechuun wallaahi. Dhiiga kiyyaarraa hin siin jengee sana keessatti illee lubbuu kiyyarraa deemtee waan dhugaa kuttee jirti waan taate. Ganaadha naan jette hagana hin siifte. Ani amma yaadni kiyya gaa'efaati dirqamaan har'a na galchite namaan biraa deeme sanirraa illee ajaa'ibni jira. Obboleettii tiyyaa taatillee akkasi falatte. Ani deeggarsa mana kan sanni dhaqee obboleettiin ta'e akkasi na jeesu haalatiin akkasi achii beeke. Amma haruma jirtatanii yaadna sumaa wajjin hin jiraachuu fedha. Dubbadhu akka nama waa jalaa badanitti hin taa'iniiti. Ani gannoo yaadamoo tanaati. Lafa gahi taa'e illee fiigicha 1 2 3 jettee fiiguu hin deemtu bara. Maal taate? Wallaahi billaahi. Ani yoo ati torba ammaan tana barma yaani maal namaa sirriitti godhee na qofachiiftu wallaahi. Torbaan tokko keessatti mee akka dhiiga namaa si deebisaa jiru. Lafa gahi taa'e daalachootee jirta akka kanatti. Haasawni itti haasuu jirtu kun amma ati haasawa lolaati moo ammallee haasawa lolaa ta'uuf jirta moo haasawa nagayaati moo kan akka haasawaa jirtu kun akkam kun? Ani osoo haasaa lolaa taatee bara deeroo hulaa banaa jechuun ollaa kiyyarraa banee waan duraan itti fayyadamen kenneefi taa'ee abbaa mana kiyyaa dawwalee fi ammaa kana dhufu yaa rabbi eessa akka tureen jechuun jira bara. Eessa akka ture abbileezoon hin dhufu yaa oo. Maaliifuu kanaaf gaa dhayicheeti na dhooyte madaa saree rabbi madaa saree isaa godhe na saree isa guyyaan sana jettee wallaahi billaa gaamallee nama adda kun xiqqisho yaa angumma kanaa xiqqisho na dhukkuba malee. An si wajjin har'aa gammachuun fedha. Yoo ati gaa gammachuu tiyya hin ta'in. An si wajjin har'aa horaan godhuu fedha. Ulee dheengaddaa sana irraa fedha yaa waan ati jaarsa kee dur taate. Har'a immoo garuu osoo ka biraa taate wallaahi billaa akkam beeku sanitti hin jiratan. Har'a immoo osoo abbaa ilmaan kiyyaa ta'uu baatte akka ati kararraa na fidee jechuun ulaa achiin na cuftee kaatee kuttu kanatti illee akkuma nawwara taraa duraatti jechuun ollaatti si yaamnee akkasitti sirraa kan kafale sanitti dhalaadhaa bara maallaqa illee dhabuu. Dhiira dhalaa dhiira nama ni ittiin beektu hanga kana kunuu jiraatu baannaan. Saniifuu ani abbaa mana kiyyaarra wajjin irraa godhuu barbaada. Baatii meeqa oluu na garree dheengadda illee nas meeqa na himsiise. Haqa rabbii san ittiin beeka umrii tiyyaa waggaa meeqatti wajjin jiraatutti jira. Har'a walitti hin dhufne. Sanuma malee wallaahi lolarraa fayyadee. Ahaa. Osoo nagaa keenya osoo hawwuu fi osoo hin taane rakkina eenyurraa ka'e haa Dila kana hunda addaan nu tursiisee waldhabbii dila kana hunda fide. Anaa si galfataa ree? Eenyu? Anaa si galfataa? An si barbaadan jiruun. Eessa na barbaadu jirta ati kunoo feete haa. Abaluu walol hindiyaa fala. Oggu achiin ofii falaga. An akko akkaataa ati irraa jirtu si beekaa ilmaan ilmaan irraa dabarsitee kaate ni irraanfatte. Tamaam. Dhakaa qaallittii guddoo inni walirraa hojjiiftee kaate. Osoo isiin sanumaa dubbii sannaa yoo baatte ni hanqaanaa jedhu. Akkasi kaatee nu ariite. Osoo jaalala tiyya qabaatte, osoo dubbiin tun guddachuu baatuu baatte, qaallittii san tumuu baatte, haadha ilmaanii tumuu baatte. Eessa jirti har'aan tana eessiin jettee na barbaadda. Amma danta dhaba. Baalagummaa gizee namatti ilaa namarra kuttee nama kuttee lafee namatti haate akka keetii kana. Ati amma na wajjin nageenya hin feetu. Saammaati qoyi mee wanni ati jettu tuni afaaniin araara naan jechaa hogguu haasawni kee ammoo jechi kee jecha lolaa gisee ta'e maali yoo mee waa'ee waan isaa kana mee naa himi takka lama jiiti keessa naa himi. Ya'anii haa rabbiin dhiiraa fi dhalaa adda uumee dubara akkasii ani araara waan na barbaadu. Araara feetaa jechuudha. Kanaaf bira rabbumaa si jira. Wallaahi billaahi fuuluma keetirraa gammachuu dhabee bar sagaleen biyya jechuu sagaleen akka dhedheeratte. Sagalee lolaas fakkaatti malee an bar si wajjin gammachuu dhabee. Harka addaanii kee. Qoy. Araaraan fedha jechuun nan jettu kuni. Mee haadha san jecha dhugaa tokkootu nama gogsa. Naa feeti. Baatii 5 ol addaan turree jirra. Saniifuu na yaadne. Kana hunda ka goosise jettee namaa ati dhaga'uudhaan kun hundi ka dhufe. Yaa'anii hayyee anillee bakkuma durii si jiraa badii biyyaa garuu jettee namaa dhaga'uu qixa qixeessan barsiin addaa ta'e. Jettee namaa kana siitu fuudhe moo anaatu fuudhe garuu? Ja'anii jettee namaa kana garuu anaatu fuudhe osoo garuu isin ati ofirratti mirkaneessuu baatte. Karaa cabxe sanii yaade malee osoo har'aan tana mush as jiraachuu dhiisii mana abbaa kiyyaatu jiraadhe fagoo na argite. Garuu alaa kullaan wallaahi. Yaanii gama jetteetiin gadi hin deeman. Rabbi dafaa wachaa Rabbi dhiiraan Wal caaluu gube maal irratti wal caaluu? Atiin kun waan jaarsa kiyya taate badii jaarsa irratti abbaan fedhe wal deebisa. Wallaahi osoo ati akka feete taate badii kan ta'e taanaan nyaata. Murta kiyyaa fi bilisii taaggama birootu. Amma duuba namni hundinuu miidiyaarraayis lafarraayis hundi namaatu akka nuti lolaan beekamne uummanni guutuun nu baree jira. Arra gizee gammachuu deebifne akkam jarreetu baay'ee. Miidiyaalee gammachuun agarsiisna. Oromoo teenyallee gammachuun agarsiisna. Ollaa keenyallee gammachuun agarsiisna. Jiruu kata kataa jettee tana yoo agarsiisna warra maa rakkoo. Duuba ati yoo akkuma jette kun yoo akkuma jette kana gartee kataatu taate ka duraan irra deebitee akka seenaniif nuuf toltu ni abdiin qaba. Akkasuma. Garuu Taanumaa taan daran qaba. Yoo inni sassa caalchise malee sadii gadi miti duraanuu harkaan guddate bareedina fuudhaa itti jenni takkaa wal dhabne oolu dubne. Takkitti wal dhabne tana irratti kunoo dhiiga namaa meeqaa galaafame. Tamaam. Ammoo garuu osoo akka feetuu taate badii teetuu yoo amma misaaliif haadha mana keetti wal dhabuu dhiisi nama biraatiin wal dhabdee badii teetu wallaahi Abduliizoo kiyya badii tan teetii majeetinii nan biradha. Kalaas badii irra naan dabartu takkitti bira. Hin jechuun agas ibsuu hin danda'u. Garuu jireenya keenya kana. Waliin jiraachuun biyya kana osoo gammachuu hanga Wallaahi wajjin jiraannaa miti ilaa halkan akkatti ilaalu qofti akka dhaabne akka wajji jiraanna. Hayyee. Jireenya gaafa nan si biraa deemeetii fi jireenya gaafa nan si bira jiru akka fatafataa zana zanaa jettee ilaala akka wal cinaa aana mush nama lama dhale dhiisi jechuun nama har'aa kana jaalala jechuun hin fuudhinee jechuun jaalala qabsiifnee ijoolleen maal tun eessii jirti akka namni jiru anaa sii godhaati naan taatu akkas yaa sirraan gabaasaa adeeroo kiyyee barree kaa yoo nuti dulloomnullee bar jaalalti teenya haa dulloomnu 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 isee akka walitti ejjennee laala kan wal goone nama mi wayi takka immoo wayita. Ati ammoo gammachuu nama isaa kun dubbii gammachuu natti qaba ati akkasin natti. Mataa biyya kana gargar na bantee jechuudha wallaahi billaahi hidhaa hidhaadhaan ila zaatii meeqaa jechuudha akkasin na hidhaa kun guutuu laalummaan kun guutuun har'aan kana na wayyaa alhamdulillah. Qubni kun qopheenan kun takka na dhaga'u. Qoy ati si barbaaduu kiyyaa fi si tumuu kiyyaas jibbannaa waan ani si qabu sitti fakkeessa moo maali naaf? Na barbaaduu kan keenya jaalatudha. Wallaahi. Eegumsi garuu akkaataa itti na tumtanitti osoo ablee kan bakka keessa raafatu baate ati qalmaa kanarraa beektu qaba bileetu wallaahi si qaba. Ablee san bakka keessa dhabdeetu osoo laal siin ajjeese jettee yaadee biraa yaaddu ablee isa shayitaanii si jalaa fuudhe malee ajjeesuu kan kennan yoo eekan ajjeeftee booda ishee beekta kan ta'een beektu. Yaani ati maali na dubbadure? Maaliif si dubbachuu kiyya barbaaddeeti? Akka ati na wajjin gammadduun si fedharee akka ati na wajjin laal cinqii dhiiftee gammachuu akka gaafa dura akkatti wal jaalannee wal fuunuu kan hin barbaada malee adda boonsa keenya moo irraa qabda? Haaloo adda bahiinsa keenya irraa qabaatte maal irraa atillee ciraan sirriidhuma yaada gannooti. Baasalaama jettaan. San ta'uu baanee na wajjin qalbii takkaan jechuun wallaahi wallaahi bakkuma dursanii si qaba yookiin irraa fudhatte malee. Ati yaadni kee kanuma jechuudha. Tumaame arrafame addunyaa ollaa kana beeku dhageettii kashoota miidiyaa. Ijoolleen sanii warra keessaa tokko du'eetti jiranii bara ilmi namaa maal taate bura akka gaddeebisee ilaala akka harreessaa torbaanii asilii iyyuu beekutti. Gurra kan luucceessanii yeroo harreessi iddoo isaa du'a. Ani garuu adawwiin kiyyaa guutuu ifaati deengatti na gabbate jechuun. Ya'anii lola keetirraa deengatti argeetiniin akkasitti itti shoo'u harki kan keessaan na hidhe malee osoo sila hangan har'aan tana mana kiyya kana taa'ee hangaan har'a mana oolee bayyanoota argadhee jechuudha. Tamam. Algatti guyyaa taarraa namatti san bayyanoota qabaadhee sokkanni sanuu nan hidhe. Haanni sanuu wallaahi. Haanni sanii hidhaadhaan uffata xiqqoo wallaahi. Duuba ammaan tana ati adawwii keenya tana hunda Nama keessa wallaahi. yoo gartee nu yaadachiisuu baatte ani wanniin har'allee walitti fayyu teenya diddu jiru waan booda badaatiif je'ee gammachuun gadda wal keessan godhu guyyaa kanallee gaddumaan hin dabarse jeeti. Hayyee. Garuu jecha kana eega jette anis akkuma keetittin bultii tee jaaladha. Har'aan booda walii gallee. Bultii teenyatti deebinee akka duraanitti Jaal Magarsaa yoo waliin deemne jireenya keenya fuula duraatiifis jireenya keenya fuula duraatiifis kaayyoo uummannee kaayyoo teenya san galmaan ga'uu dandeenya. Sasumaa abbaa mana kiyyaati. An tana mallee sumaan hin deemtuu dandeenye. Anaa si bulchaa sabarsii na bulchaa yaa akii. Amma kana hunda keessa deemu. Hunda keessa deemuudhaan ture. Ay yoo ati na jaalatte illee si jaalatu yoo ati na jibbite illee numa jibbamuudha bara. Ati jaaladhe faayidaa si qaba. Maal jechuudha isa jecha ammallee haaratti gisee finne ammallee haaraa deebistaa isin akkuma duraanitti. Illee akka duraanitti deebisa. Ani maaliin isin jibbi na gaafummaa naa deebisu jirta. Ee haa aniin siinyee baran. Ee haa. Osoo nan si bulche jecha namaatiin deebitee anaa dhufe natti hin kaasu ture ka duraaniin kaasne dhiisnee jirraa mire amma. Yoo nan si bulche duraanuma jecha namaatiin hin deemtu. Yoo if beeytee kanaaf isaatu na bulchaa beeyte akkasitti jireenya keenya kan fuula duraatiif nuuf tola geessitti nuuf jiru kun san booda toluu danda'a. Carraan isa kana milkeessuu yookaan tolchuu naaf ati wal dhageenyee wal jala deemuu qabna. Taabaa. Osoo haasawa hunda haasawuu hin taane haasawa ijoo haasofnee yookaan dhiifne ta'uu. Sun sanumaa warri haasawa muddateedha zakkaa irraa baasanii fi. Nama keessaa dhagee nama fudhataa dhagee. Amma kana ati jechaan siin jee kana hundaa'u jechuun siif ta'ee jira. Jechuun mataan mariin Mataan marii hidhamte wallaahi narraa irraa gammachuudhaan jiran qaama. Sammuun tiyya firii na taatee jirti ree kana. Ma hordoftoota keenya salaamtaa haa gaafannu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya. Baga nagaan nu eegdanii har'aan tana kunoo dhufnee jirra. Haadha mana kiyyaatis yeroo dheeraa wal lolaa turre sababa isiidhaa anis falaxame isiinis falaxamte namni biraatis akkasumatti. Lolli deemu jiru kun hunda isaatuu jaartii tiyya ani jaartii tiyya. Namarraan galfachuudhaa fi namarraan gartee deemanii haasawa biraa oofuu kana hundaa'uu dhiifne har'a kunoo haati mana kiyyaa yaada gartee bareedaa nuuf fiddee jirti. Egaa isinilleen akka gartee ani isitti roorrisu jiru ta'ee isiin natti roorrisu jirtu taate namni biraa nutti roorrisu jiru ta'ee isin hundinuu gaa hordoftoota keenyaa quba qabdanii ni beeytanii ni agartaniisi. Hundumarraahuu gartee wal dhaba keenya lola keenya ka deemaa ture hundarraahuu ijarraa nu hoffolchaa isiniin jecha arraan tana haadha mana kiyyaa isiin na balleessitee manaa baatus ani itti balleessee isii manaa baasus fuula keessan duratti akka isin yoonin ani badii qabaadhes dhiifama naaf gootan Kunoo fuula keessan duratti walitti araaramuuf deemna, walitti fayyuuf deemna. Hanga gartee dhuma sagantaa teenyatti nu waliin turaa, nu hordofaa. Ammaan tana gama gartee araaramaatti deemuuf deemna naaf yaada mana keenya. Rabbiin umurii isin haa dheeressu ija hordoftoota keenya kanumatti jaalala teenyaan hojii jiraata. Akka leencaa akka qeerrensaa wal salaama jira wallahi. Okay haa teenyee deemu jira. Namni tokko halluu Darbudu. eegaa. Wadaan sidin guddaa waan qaba. Uummata isin uummata dura na dubbadhu. Anis takkaa isin jedhu. Akkanumatti jaalala teenya tafii qabaatu walii rabbii nu haa godhu jaatii du'aa nu fudhadhaa wallaahi. Wayyaa mana kiyyaatti walitti deebinee jira waliif fayyinee jirra gaawoo. Ol fuudhee mee ol fuutan takka waliin Ay fuudha. ay ay yaa. Taa'e mata duree. Wallaahi gala Gattaa jira. Amma ka fayyite. Gammadi wallaahi. Ah. Namnummaan kun hanganumaa kee mee akkam gootaayyee? Mee akkam gootaayyee namummaa Wanti tokko ta'ee miti. Namni tokko waliin jiraachuudhaaf jecha walii dhaga'ee kaayyoo waliitti beekamuu qaba.